qabattee naa dhufte jettee hin eeggatin dubartootuma biraatiyyuu hin jirtu isaa kanatti wanta akkasii dhugaa rabbi waggaa 13 12tti akkuma garaa haadha keessa gadi buuteetti bakka xiqqishuma ol guddattee jettee hin badde bas allaqa. Adeemsa gatteem umurii meeqa taatee gatteem? An akkanumas ilaalee Saree kiyya. an akkanumas ilaalee waan ati hin gatin na fakkaata. Gosh. Maa arrallee intini mul'atu akkamii agartee ante. Ha? Diina aduuti. Hin genne dhuguma. Mee akkana godhe harkee as bira akkana godhe. Gattee jirta wajjaan gala. Abbaan koo bade. Maqaan balleessin ante sooyyaa ittuun ni yaanne. Godi akka gabbiin ati Jalaatii miti iddoo tana taate daaraa bubbeen buute taate argine kada argine hin jiru wanni takka hin jiran baadoon baadudha. Abba harkoo gaba harkoo akkana na godha sooyyoo akkama addamaadameen jira. Ayi maal jechuudha. No, waan beekuun qaba. As bira waan beeku wayii qaba. Yoo noormaalii dhaabeedha as bira jecha akkana itti gootu yoo dhommoqeedha immoo keessatti xiqqeessu hin jiru. Kiyyaamna Ayyee akkas taane kootu dhageeffadhu kootu ambassaa xiqqisuu walii haa buufnu. Ati hin qabduudhaan naa kakattaa ani immoo qabaadha sii kakadhaa abbaa wal caale ambassaa walii haa buusu. ati dharaa yoo kakatte eenyu siinaa maraan marare. Laa waan jiruun jechuun waan lafa kanarratti itti amantuun kakachuun mirga kee. Okay. Rabbiin jaarsa gaarii naa niirin yoo heerume ilmoo naan kennin minaaman jetteen kakatta. Hiriir dhibbin godhee atiillee akkasitti hin qabdi jettee akkasitti Ani kakadhu kaa jechuun ati yoo naa kenni akkasi kakatte ani ambassaa xiqqaa naa buusu yoo itti akkasi sii buusa garuu akkas jetteen kakattaati. ambassaa xiqqaa yoo buuste Rabbi asoo miidiyaa kanarraa nan galchin Oromoo afootti na haasaa buusu viidiyoo kii gadi na haa baasu jetteen kakattaa. sii kakadhee. Hin qaban. Wayne. Dhiisa boonni Rabbi walis buusuun barbaadu. Maaliif tokkoffaa atu himteerta. Lammaffaa ragaa kaan argadheen as bira argadhee. So Qabdi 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 hin kakatin. qabdaadha namante qabdaadha namante qabdaadha namante. Ani jirtu jedhe kaayan qabdu jedhe bar. Akkoo siin jedheera bar siin jedheera na kakachiisi ambassaa xiqqoodha. Mee amma warroonni bakka laalisan laaltanii beeytan. Warroonni dhiiraa ta'ee shamarriyyuu ta'ee harkisii akkana qaba jedhaanii warroonni hin qabdeettan lakkoofsa takka takka warroonni hin qabdeettan lakkoofsa lama barreessaa koomantiidhaan faamilii nama 600 kun keessaa namni wallaaluun jiru waan ta'eef mee barreessa akkana akkana jecha harka eeggatu godhe akkana as bakka lakkoofsa lama baatan qabdu jedhan kinoo argite lama baata akka jiru baadoon baadoodha ilaalan. Keessa seentanii agartanii ilmaan buqee nan gubina. Silamaa inni dhugaanu. Hin jirtu jedha guutuun isaa keessattuu shamarra. Seenanii arganii haay. Moo akkuma heerumtatti maammeen daaraa godhe. Dhaggeeffadhu na kakachiisayyee. Na kakachiisa nama jechuun namni akka na amanu nan fedha. Ambassaa kennus baatuun akka barbaade na kakachiisa. Yalla. Qabdii Akka seentanii agartanii. Hin qabdu. yoo qabdaa mataa miti qaba malee. Abboo baatu hojje silamaa akkanatti haasofita. Hin qabdu. Sila yoo maal marammaru eddan kun silummanni maal ta'e. Ati immoo nama sadi ati shamarran sadii afuritti buuteerta sanuu kan hin qabnetti buute. Yoo maal ilaalta maal ilaalta. Akkamitti silaa dhiira waan taateef.
Iji akkamitti Achilles. akkamitti Ah, dhiira maal laalta reen as biras ilaalee fakkeenyaaf. akkoo kiyya maal ta'e shuubi kiyya hin jira biraa dhokoo maal ta'e. Like, Kee achi bira gaddommoo kee irra jedhi kaa'aati. Kee amma kee har'a gaggatameera. akka feetuutu oo ammoo kiyya hin jira. Allaqa. Moo narraa fudhatte narraa fudhatte? Sin narraa fudhatte? Maal godhannaa shan maal godhannaa akkasiin dalagee nan jedhu bara. Cubbuudha jechuun nam dhiirri si fuudhu sun amma booda jecha yoo naa baare narraa argata. Si balleessee akkamitti ilma dhiiraa tokko si erga re'anni sima fuudha malee. Goosh. Akkanuma jiraadhu akkas taana. Xuroo nuyi. Seenaan na gaafata kaa hin ta'u. Rifannoota inni galgala san rifatu narratti katabamaa beektaa hin ta'u. Chiggir kono Sira ga'ee. gaafa Sira ga'ee. Sira ga'ee. amma kasi fuudhu dun jecha gaafa si fuudhe galgala san yoo sirraan yoo rifatee yoo hin gammadin booda beektaa maasiyaan nama awwala isii akkas godhe san bira dhaqa. Kanaafuu inni akkas hin dalagu. Yaa nama 700 ija dhageeffadha. Jaalallee keessan kam jireenya keessan boruutiif malee kennina. Sammuu keessaa isinitti rifata. Galgala yoo dhabe mucaan sun sinirra gaadee. Rifata yoo rifannoota galgala saniin coggaarraa godhachuu danda'a. Dhibee onnee godhachuu danda'a. Rifannoon dammoo dhibee garaagaraa fida sii galee. Maal godhaa maasiyaa kana seenaa? Dhugaadha kiyya. Ani garuu jaarsa kiyyaa malee hin kennu allakka. Yaa akkasitti qabuu qabda dirqama. Ati jaartii teetii malee hin kenni. Kottu walaa fuunu. Haa? Anaafatti walaa fuunu. Anaaf ati yoo wal fuunallee walirraa deemna jedhi kaa rakkoon qabu noormaalidha. Gina naafsi yoo walii galle faamiliin keenya lammii walii galaadha malee. Faamiliin kamiin ana sirraamu. Kaasirraa malee iyyuu kalafarraallee. Kalafarraa rakkoon hin jiru haadha kiyya. Waan nafi qirnoo qoonqaa shiggirno. Jaalallee waraati rakkoon tokko. Ati shamara warra shawaatiimi? Warra shawaa baay'ee nama hin dhoggatu. Shawaadha moo eessii wallagga moo? Yaa shamarra warra shawaati haadha kiyya. Warra jaalala. Okay, shamarra warra shawaa wanni shamara birarraa adda jara godhumaan. Jaalalaan beekamu shamarra shawaa. No, Jaalatan kan shamara simba birarraa laphee adda jara godhumaan. Miinaan jarri bultii jireenyaa keessatti taphatan maali? Laayifii isaaniitiin du'an. Wayin dammoo jaarsa isaanii. Jaalalaaf jechuu kiyya jaalalaaf hin du'an. Jaarsan ganani? Hin ganan yoo si jaalatan erer dibbin ijaan qaban. Erer dibbin godhanii si jaalatan. Yoo si jibbanis akkasuma. Okay. Waan naan ka barbaadnu sanii mireen warri dhiirotaa kun bar. Yaa. Suratti janajjanuun naqanii suma tapha godhanii qabanii si'an qabaa qabanii. Dhugaa? Of ajjeesuun beekamanii. Okay, abbaa warraa tokko yoo si tume yoo si garafe yookaan korroksi dhuguu yookaan gamadaan ofitti fiidani rakkoo. No akkas hin jiru. Akkas hin jiru. Teessee itti mari'attee warra bira deemtee itti mari'attee deebitee galti. Alaa wannoodha kaa jireenya ofiillee balleessitee jireenya jaarsa isii ka jaalattu sanillee barreessiti. Yoo amala akkasii ka qabaatan taa'e baay'inarraa
Summaan irraa ka'a jaalala irraayi over itti ta'ee bakka isaa waa jechuu hin dandeettu itti ulfaate waan kabajuuf uf ajjeesuu filattee uf ajjeesti. So sanirra sana malaal uf ajjeeste ofirra murteessitee deemteemi dhiira isa ka jaalattu ka lafa kanarra gadhi inni si qaayee argasii gale. yaa noo akkasin gootu shamarran shawaa Na gattee tarte jechuun inni isti bakka gattee tartii buqsellatiin gaafatti gilxiin gaafatti yoo ta'eef hin teessee yoo hin taaneef kalaasumatti dubbi wajjin galuun beekamanii. Okay, shamarri shawaa takka dhiira wayii yoo jaalatte yoo faamiliin isii sun dhooggate akkam gootisi? waliin galti Isa wajjin isa filatti jecha. yaa Okay, bakka jaalala dhugaa namaa kennan jecha. yes Akkas taanaan ka ajaa'ibaatti hanna. Bakka keessatti garuu anummaanuu qalbiin sitti na cabaatti qalbiin. ayyee saree kiyya arsiidhamoo baaleedhaa Ani oromsi komando baaleen. baaleedhaa mee dhugaa Dhugaamaa ay bareeda hin jaalattaa warra akkamii si tola ijoolleen baalee natti tola ijoolleen maaliif? baalee roobee kootu bareeda yaadamu siin jaaladha kootu lubbu namanna cinaa raafani malee nama fuudhee sirba kana sii sirba Okay. Anarra qajeelee si ilaalaa jira waraanna. Adaan bareeda. qosh daqiiqaadhaan booda Mee dhaabachuu qubatti miidhagsiitu nama mul'iseetu na fakkaata. Mee achi maal fuudhu? qoy Gara na qabi kootu. Gara na qabi. Eessa deemte? Bakka uffata wayii shaanxaa banaa artatti naqu edda jechuudha. Sila quba akkam godhaa arti? Maal jechaa? Quba adiin goota argite? Barree cufuu deemte. Okay. Sawarii jechuudha. Sawarii jechuun akka obsa jechuun akkana. Isiin akkan naan jette waan hin na dhibe. Guys, taaptaap illee godhaa. Akkuma kudhan galchaamee faame. Uummata qaalii. Mee waan isin fiddee ilaaltu waan isin fiddee dhufte. Nyaanna dhufe nyaata order godhadhee fudhadhee dhufaa qo'a. Salam alaika Nabi, salam alaika ya Rasul. Ummata kashti koi adufe. Koi wanno wai be order nya to fudhadhee dhufaa qo'a. ayyee fidadha kun surprise goona guys kun yoo warra baaletii miti uyi kana yaadaan hin ta'u iddoo kun warra kan ta'u kanatti kun hanga sanatti nas takakkalla hin qabbaafna
dheengadda dhaggeeffadha jireenya keessatti jaarsa lama qabaachuu qabda. Kan jalaa kun ijjatu. Mammeen alaalaa dara yoggaa dhufe natti maa dhugaa baasitaan darba yoggaa dhufe natti maa dara akkan gudiin ta'a yaa jireenya keessatti jaarsa lama qabaachuu shaggaadha ta'an barra carraa mukkurra nuura wadda ina hidhamuu dida bara dhufe Karam baleo Oromia wajah ambane akane akara guna sabun tu jati. Oh my god. Awan kenna hojii keetiga kenna rakkoon hin jiru naasirratti aadaa mana rabba jamachi. yaa Ada bareeda Aadaa. kan jiru. Ada baaya Oromoo. uffata aadaa agarsiisu jira malee waan kun bareedu Mee achi siqiitii deddeebime. Nah. Akkana gina. Jala lixee dhuftee akka kokkee. Bakka qalbii na balleessuuf jecha bakka. Baalii oggol weddii jecha bakka haala kana. Bakka baalitti si fudhee wali. Akkan. biyyoo Maal goona ree galgala lafti waa buraan qabnu silaa biyyootti si bana. sitti bareede Baaxaa himmatti malee hagamii godhatte sin aktiiviidhaatu. aguma ati dhuftuttiin godhe itti agarsiisuttiin jira malee waa firaaftu sa Biyyattiin uffata aadaa godhattee mataa haadhaarti maal dalaagee akkana kennu. Fayida kun isa fuudha abboo. Ishi ka aadaa ka biraa qabdaa. Mee aadaa biraallee godhadhu ayiba hime. moodina na godhuufi Yaa aadaa ka biraa mee qabda aadaa. kan hundaatu ni qaba Wallah. Ishi kabaalee ilaallee jirraa amma qaxxaayee ka arsii fidii qaxxaayee ka shawaa jimmaa minaamin yoo qabaatte marayyuu. ayyeen fida kana laali dura hay Kuni number one. Wallahi hedduu miidhaga. Sanoo osoo itti yaadin daftee kokkodhattee bara.
Surprise juga dhufan ba. Wai nama kana surprise na godhu dhabe mi'ana hagarra eessa jirtaati hagarra. Bada saree ya asin jira bar. Bada buccuuti yaa ishii deem ka biraa godhadhu mee ilaalla. Kuni sirrimatti sirraa bareeda. Si adanna qeera. Ammi gal. Jaarsa kiyya dhuf. Ginni rakkoon maal ta'e beektaa? Mormi kee xiqqoo qal'aa waan ta'eef callee bicha paaworii si ulfaate na fakkaate malee ajaa'ibaadha achi booda. Calleen baay'ee guddata. No, akkanatti dhuu nan danda'a. Jalaan uffata hin baafne kanaaf malee. Okay. Ishii deem godhadhu qawannoo. Kaayessaa godhadhu. Takkadee siira godhadhu. Arsii godhadhu oga. Qabda arsii? Ka arsii qaballeedha na cinaan jiru malee. Nyaanni na Shawaan sii batadhu.